Pirojektiiwwan airdrop kaffaltii gaarii kaffalan keessaa tokko jedhamee kan eegamaa jiruu fi akkanumallee guyyaa listiitti ta'u guyyaa lama qofa kan hafe to market app listi ta'uudhaaf guyyaa lama qofattu hafe almost October 31 irratti listi ta'a jechuudha. Kana jechuun guyyaa lama qofattu hafe jechuudha. Snapchat isaa cufamuudhaaf. Egaa akkuma jalqaba keessa seentaniin wanta jalqaba irratti to market app irratti ilaalamu keessaa tokkoffaa sadarkaa irratti argamtan yookaan immoo levelii irratti argamtan, lammaffaa immoo airdrop irratti wantoota isin hojjettanii fi ammaawuntii isin qabdanidha jechuudha. So dirqama to market irratti wanta dirqama guutuu qabdan afurtu jira. Wantoota kanneen afran osoo hin guutin kaffaltii tokkollee to market app isiniif hin kaffalu. So warroonni projektii airdrop kan ta'ee fi karaa telegram bootiitiin hojjetamu earn to tapidhaan jechuudha. To market app warroonni hojjechaa jirtan wantoota sirreeffachuu qabdan afur, dirqama raawwachuu qabdan afur steepidhaan isinitti agarsiisa. Kana qofa osoo hin taane kaffaltiin isaa maal irratti hundaa'e kan jedhu steepii tokko tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Dhaggeeffata kan koo hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo daawwattan to market app warroonni hojjechaa turtan akkanumallee warroonni jalqaba barbaadan liinkii isaa descriptionii jala ni argattu. Akkanumallee chaanala kan koo kan telegiraamaa @sofumarap irraa ni argattu. So achirra seentanii to market app liinkii achirra isiniif ka'a isaan egaluudhaan qarshii gaarii irraa argachuu dandeessan. Warroonni hanga ammatti hojjechuu qabdan immoo dirqama wanta sirreeffachuu qabdan afur. Dirqama wanta kanneen yoo sirreeffatiin kaffaltii gaarii hin argattan jechuudha. So kanaaf wantoota kanneen sirreeffachuun dirqama. So video kanaan to market app maal irratti hundaa'e yeroo itti aanu immoo akkaataa itti waalitiidhaan wal quunnamsiisuu dandeessan video qabadhee isiniif dhufa. Har'a garuu wanta dirqama sirreeffachuu qabdan hojjechuu qabdan to market app irratti dirqama hojjechuu qabdan isinitti agarsiisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sofumarap. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa video kanaan to market app airdrop akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan kanaan dura viidiyoon isiniif hojjedhe jira. Viidiyoo san ilaaluudhaan hojii eegaluudhaan yeroo hafe keessatti kooyinii gaarii waliin sassaabattanii levelii gaarii irra dhaqabuudhaan qarshii gaarii irraa hojjechuu dandeessan. Warroonni hanga ammatti hojjechaa turtan immoo dirqama wanta sirreeffachuu qabdan afur isiniif qabadhee dhufee jira. Hanga dhumaatti nafaana turaadha. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan. YouTube channel kun YouTube channel barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqabaadha. Dai gara barnootichaatti. Karaa to market app irratti wanta sirreeffachuu qabdan isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Warroonni hanga ammatti to market app hin eegalin channel kan koo kan telegiraam irra isiniif kaa'ee jira liinkii isaa. Ammarraa eegaltanii qarshii gaarii irraa hojjechuu dandeessan. Warroonni hojjechaa turtan dirqama immoo wanta sirreeffachuu qabdan steepidhaan amma isinitti agarsiisa. Egaa yeroo jalqabaa keessa seentan levelii keessan guddifadhaa isinii jechuu danda'a. Wantoota adda addaa isinii fida. Xiyyaa kanarratti kilik gochuudhaan salphumatti keessa seentan. Listi ta'uudhaaf egaa dhaggeeffattoonni koo guyyoota lama qofatu hafee to market app. So kanaaf guyyoota hafan kana keessatti hojjechuudhaan irraa fayyadamuu dandeessan. To market app keessatti yeroo seentan wantoota baay'eetu jira. Wantoota kanneen akkamitti hojjechuu akka dandeessan bal'inaan isinitti agarsiisee jira. Levelii akkaataa itti guddifachuu dandeessan. Keessattuu leeviliin isin irratti argamtan sadarkaa afur ta'uu qaba. Wanti guddaan har'a isinitti agarsiisuudhaaf dhufe airdrop keessa yeroo seentan egaa check your airdrop ka jedhutu argama. Isa keessa seennee wantoota isin sirreeffachuu qabdan tokko tokko ni ilaalla jechuudha. Akkuma asirratti argatan yeroo hafee asirratti isinitti agarsiisa. To market appin guyyaa lama qofattu almost kan hafe jechuudha. Go itti jettanii egaa wantoota as keessa sirreeffachuu qabdan afran tokko isinitti agarsiisa jechuudha. Akkuma asirratti argatan xiqqoo isin yeroo gasiitan jechuudha. View TG roadmap ka jettutu argama. Roadmap isaa keessan seentan asirratti jechuudha. Toma is coming jedha. Kana jechuun Toma jechuun dhaggeeffataa kan koo to market appin tookiniin maqaan isaa Toma jedhama. Akkuma Empire X jedhaa turre fi kanneen kana fakkaatan jechuudha. Asirratti wantoonni isin sirreeffachuu qabdan afurtu jira. Afran keessaan steepiin afuraffaadha optional. Warroonni to market app irratti kaffaltii kaffaluu qabna yookaan immoo toonii isin gaafata yookaan staarii isin gaafata. Staarii san dirqama kaffaluu qabna warroonni jettan dirqama miti. Inni kun optionala akka filannooti. Yoo kaffaltan kaffaltiin keessan wanta hojjettan tookiniin hojjettan guutuu isaa kaffaltii san isiniif kennina jedhanii jiranii. Yoo garuu dhaggeeffata kan koo isa kana isa afuraffaa kan hin hojjeti yookaan immoo isa osoo kaffaltii kana hin kaffalin toonii tokko yookaan immoo staarii 250 kana yoo hin kaffalin dhaggeeffata kan koo wanti isin argattan irraa muraasni parsantiin muraasni isiniif kennanii garuu yoo isin kan kaffaltan ta'e
dhibbaan dhibbatti tookinii isin hojjetan isiniif kafalu jechuudha. Egaa akkuma asirratti argattan TG final step is 31 October jedha. October 31 irratti listii akka ta'udha. Akkuma asirratti argattan September 31 dha. October 31 dha kan listii goona jedhanii steepii dhumaa jedhanii kan kaayan jechuudha. Garuu dheeressuu danda'an October 31 irraa dheeressuu danda'anii December keessa seensisuu danda'anii. Sababni isaas X Empire irratti piroojeektiiwwan airdrop adda addaa irratti yeroo isaanii yeroo dheereffatan argitanii jirta waan ta'eef wantoota akkana kana amanuun dirqama keessan. Piroojeektiiwwan airdrop kamiyyuu qama wanti nu taasifnu miti. Isaantu dirqamaan akka hojjetu nu godha waan ta'eef wantoota isaan hojjedha jedhaniidha kan hojjennu. So achirraa qarshii kana argachuu kan dandeenyu waan ta'eef steepii isaanii hordofuu dandeessanis. October 31 jedhanii October 31 irratti listi ta'uu dhabuu danda'a. Guyyaan darbuu danda'a. So dirqama garuu steepiiwwan kanneen afran guutuun dirqama. Inni afraffaadha. Optional isiniin jedhee jira. Inni tokkoffaa steepiin jalqaba add the tomato emoji jedha. Tomato emoji irratti dhaggeeffattan koo add godhaa isiniin jedha maqaa keessan irratti akkamitti add gochuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Already add waan godheef right naaf godhee jira. Steepii lammaffaadha immoo reach at minimum of bronze level jedha. Levelii afraffaa gahuudha qabdanii isiniin jedha. Already levelii afraffaa darbee jira. Akkuma asirratti argattan right irratti naaf godhee jira. Silver irratti argama waan ta'eef jechuudha. Egaa steepiin sadaffaadha immoo connect your wallet jedha. Wallet keessanii wal qunnamsiisaadha. Wallet itti wal qunnamsiiftan immoo Bitget wallet dha isaan kan wal qunnamsiisaadhan. So Bitget wallet dha illee akkaataa itti wal qunnamsiisuu dandeessan viidiyoo kana keessatti ni ilaalla. Inni afraffaa kaffaltii kafalaa isiniin jedhanii kaffaltiin kun premium dha. Kaffaltii kana yoo kaffaltan immoo tookinii isin hojjettan irraa persentii dhibbatti isiniif kennina jedhanii so kanaafuu persentii dhibbaa sana argachuudhaaf toonii tokko yookaan immoo istaarii 250 kana kafaluu dandeessanii kana yoo kaffaltan tookinii isin hojjettu hundayyuu gara akkaawuntii keessanitti yookaan immoo waaletii keessanitti isiniif galchu jechuudha. So inni kun optional isiniin jedhee jira. Asirratti garuu dirqama miti dhaggeeffattoota koo riskii mataa keessanii fudhatanii kafaluu dandeessanii kun riskii keessanii jechuudha. Akka hojii keessaniitiin jechuudha. So steepidhaan walitti isinitti agarsiisu. Steepii jalqabaa darbuudhaaf akka right isiniif godhan irratti lamaanuu right godhee jira. Sadaffaas right akka godhu ni goona jechuudha. So steepii jalqabaa darbuudhaaf tokkoffaa emoji tomato yookaan immoo timaatimaa kana achirratti add godhaa maqaa telegiraama keessanii irratti isiniin jedha. Telegiraama kan koora seenii add irratti gooname. Kana gochuudhaaf duraan dursitanii duubatti deebitanii gara jalqabaatti jechuudha. Ergasii immoo taaskii keessa seentan. Ergasii immoo taaskii keessa seentanii ergasii immoo dhaggeeffattoota koo steepiin jalqabaa akkuma asirratti argatan TG step 1 jedhanii add emoji jedha. Egaa isa kanarratti kilik gootanii klik yeroo gootan start ka jettu irratti klik yeroo gootan akkuma asirratti argatan emoji kana copy gootanii asirraa copy gootanii gara telegiraama maqaa keessanitti ni deemtanii gara maqaa keessanitti jechuudha. Gara maqaa keessanitti ni deemtanii ergasii immoo settings ergasii immoo gara maqaa keessanitti ergasii deemtanii booda edit information ka jedhu ergasii immoo bakka maqaa abbaa keessanii yookaan immoo maqaa keessan fuulduratti tomaatoo isa duratti paste goone kana asirratti paste goone jechuudha qaqqabnee jechuudha. Tomaatoo kana itti daballa ergasii itti dabaltanii erga geessitanii booda akkuma asirratti argatan maqaa abbaa kan kooti yookaan father name irra godhee so ergasii immoo right itti godhuudhaan emoji kana asirra godhatanii jechuudha. Erga right erga gootanii booda gara to market app itti deebitanii ergasii immoo right irratti isiniif godha jechuudha. Baay'ee tokko salphaadha. Egaa ammas airdrop keessa seentanii egaa bakka jalqabaatti deebuudhaaf ergasii immoo view roadmap jedhu irra argama. Inni steepii tokkoffaadha haala kanaan darbuu dandeessanii jechuudha. Maqaa keessan irratti tomaatoo kana dabaltanii jechuudha. Lammaffaan steepii lammaffaadha immoo levelii 4 gahuu qabdanii isin jedhan jiran levelii kana akkamitti guddifachuu dandeenya jechuu dandeessanii levelii kanaan ittiin guddifatan tokkoffaa istaariiwwan adda addaa walitti sassaabachuudhaan akkanumallee kaffaltiiwwan adda addaa illee kafaluudhaan levelii guddifachuu dandeessanii akkamitti guddifachuu akka dandeessan kanaan dura viidiyoon hojjedhee jira waan ta'eef irraa fayyadamuu dandeessan. Garuu isin maal gootanii asirratti bakka saanduqa giiftii of keessaa qabdu kanarratti kilik gootanii asirratti boost istaarii hagana boost gochuudhaan asirratti tomaatoo boost gochuu dandeessa. Yookaan immoo dhaggeeffattoota koo maal gootanii asirratti free ka jedhutti argama mallattoo moobaayilaa kan fakkaatu isee irratti kilik gootanii gara keessa seentanii egaa asirratti maali spiin ka gootantu jira istaarii adda addaa walitti sassaabatan jechuudha. Asirratti free isinii kenna namoota baay'eedhaaf invite yeroo gootan asirratti spiin isinii kenna jechuudha. Spiin kanaan istaarii walitti sassaabatanii istaarii sanii levelii guddifatan. So asirratti spiin gootan jechuudha. Asirratti spiin yeroo gootan istaarii isinii kenna akkuma asirratti argatan istaarii 10 kenni akkuma asirratti argatan ergasii immoo istaarii kana haala kanaan asirra spiin gochuudha. Namootaaf invite gootan istaarii tokkodhaaf kennee jira amma asirra deebitanii spiin gootanii egaa akkanatti spiin gochuudhaan istaarii kana walitti sassaabatan jalqaba. Akkanatti tomaatoo 29 naaf kennee spiin isiniif kenna tomaatoo isiniif kenna koinii tomaatii jechuudha. Egaa wantoota kanneen erga walitti sassaabatanii booda asirratti istaariin keessan ol baayata. Levelii shanaffaa irratti argama. Istaariin keessan asirratti ol baayata. Ergasii immoo levelii kana guddisuudhaaf maal gootanii level kayyattu kanarratti kilik gootan. Level kayyattu kanarratti kilik gootan jechuudha. Yeroo kanatti levelii kana guddifachuudhaaf
istaarii isin gaafatu hanga isin gaafatu isiniif kaayaa jechuudha. So amma fakkeenyaaf ani kan qabu 15 dha silverii irratti argama. So level up kan jettu kanarra kilik gootan erga istaarii keessan baay'ee wal sassaabbatanii booda jechuudha. Istaarii kana akka giiftii akka isiniif kennuuf garuu namootaaf invite godha linkii isaanii invite godha namoonni baay'een akka itti fayyadaman godhaadha. Ergasii istaarii isinii kennu ispiinii isinii kenna ispiinii san immoo bifa duratti isiniin kilik gochuudhaan carraa keessan istaarii akka isiniif kennu ni yaaltanii istaarii san wal sassaabbatanii ergasii immoo level up kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii silverii irratti argama akkuma sararratti argattan use kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo levelii keessan guddifatan jechuudha. So akkuma sararratti argattan ani successful naan jedha congratulation silverii irra gahee jira jechuudha. Levelii kan koo guddifadhee jira haala kanaan ol guddifatanii share story jedha story keessan irratti share yeroo gootanitti illee tookinii hanga isiniif kennu asirratti isiniif ibsanii so levelii haala kanaan guddifatanii ergasii immoo story kanarratti next gochuudhaan story irratti ni kaaya jechuudha. Ergasii immoo levelii kan koo haala kanaan guddifachuu ni danda'a jechuudha. Ammas level up kan jettu kanarra kilik gochuudhaan yoo qabaatan jechuudha. Amma stariin kee nan ga'uu isinaan jedha jira akkuma asirratti argattan no extra star for level jedha. So haala kanaan jechuudha. Egaa steppii kanaan ispiinii kanatti fayyadamuudhaan salphumatti levelii keessan guddisuu dandeessanii asirratti amma ispiiniin godha yeroo jedhu hin ga'u jechuudha. Tomaatoo starii takka qofa qaba. So kanaafi baalaansii kan koo hin ga'u yookaan bituu na gaafata yookaan ispiinii na gaafata jechuudha. So ka bita starii kana bitachuu yookaan immoo ispiinii na gaafata ispiinii kana guyyaa guyyaadhaan kan isiniif kennu jira. Akkanumallee isin namootaaf invite yeroo gootaniif kan isiniif kennu jira jechuudha. Haala kanaan jechuudha dhaggeeffattoota koo isa kana sadarkaa isaa levelii isaa guddifachuu kan dandeessan. Ammas bakka road mappiitti deebinee isa kanas irratti right draft godhee jira already levelii afuraffaa irratti argama waan ta'eef. Inni sadaffaadha immoo TG step 3 jedhee connect your Bitget wallet jedha. Connect your wallet kan jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo wallet kamii wal qunnamsiiftan jechuudha. Bitget wallet jedhaan wal qunnamsiiftan. So connect your Bitget wallet isin jedha akkuma asirratti argattan. So kanas gochuudhaaf connect kan jettu kanarra kilik gootan ergasii immoo wallet kanaan dura yoon banatanii appicha download godhachuu dandeessanii connect wallet jedha. So isin appicha kanaan dura yoon banatanii download gootanii ergasii immoo create gootan Bitget wallet akkaataa ittiin banatan baay'ee tokko salphaadha. So viidiyoon akka isiniif hojjetamu illee barbaadan linkii irratti yaada keessan naaf barreessaa. Ergasii immoo connect wallet kan jettu kanarratti kilik gootanii salphumatti connect gootan jechuudha. Eenyu wajjin Bitget wallet wajjin jechuudha. Baay'ee tokko salphaadha. So gara adree wallet maalitti isin fudhata jechuudha yeroo kanatti Bitget keessanitti isin fudhata jechuudha. Bitget wallet keessanii gara website yoo appiidhaan jechuudha gara sitti isin fudhata jechuudha. Bitget wallet warroonni qabdan jechuudha. Warroonni hin qabne garuu haala kanaan garanatti isin fudhata. Warroonni hin qabne jechuudha haala kanaan garanatti isin fudhata. Download godhadhaa isin jedha isarraa Play Store irraa yookaan immoo download asumarratti akka godhatan isin godha. Ergasii immoo akkaawuntii ni banattanii. Warroonni kanaan dura immoo qabdan salphumatti gara Bitget wallet keessanitti isin fudhata. Ergasii immoo Bitget isin fudhata akkuma asirratti argattan confirm jettanii confirm kan jettu kanarratti kilik gootan jechuudha. Akka isin beeksisuuf confirm kan jettu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo gara Bitget wallet keessanitti isin fudhata. Warroonni kanaan dura qabdan jechuudha. Ergasii immoo direct connect isin gochuu jalqaba. Ergasii immoo maal gootanii approved kan jettu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo approve gootan jechuudha. To marketii keessanii fi Bitget keessoo wal qunnamsiiftanii ergasii immoo return to website kan jedhuu fi stay to wallet kan jedhutti argama. Return to website kan jettu sanarratti kilik gochuudhaan gara website keessanitti isin akka deebisu gootanii ergasii immoo gara telegram keessanitti deebitan jechuudha. Ergasii immoo redirect isiniif godhe garamitti isin deebisa quality keessan akkuma asirratti argattan asirratti connect isiniif godha jechuudha. Egaa step kanaan connect godhachuu dandeessanii jechuudha. Airdrop keessa yeroo seennu ammas dhaggeeffattoota koo airdrop keessanii seentanii salphumatti jechuudha. Ergasii immoo TG keessa seentanii ergasii immoo isa kanarratti illee step sadaffaa irratti right naaf godhee jira jechuudha. Egaa step sadaffaa irratti illee right naaf godhee jira. Step afuraffaadha immoo kanaafuu dhaggeeffattoota koo inni kun optionala isa irratti kilik gootanii toonii san kafaluudhaan yookaan immoo starii san kafaluu dandeessan. So isumarratti step afuraffaa kan jedhu kanarratti kilik gootanii salphumatti gara keessaatti ni seentan jechuudha. Gara keessaatti yeroo seentan akkuma asirratti argattan boonasiidha tookiniin kun inni kun premiumidha. Akkuma asirratti argattan kaffaltii guutuu irraa argattanii kanaaf iyyuu wantoota lama raawwatan parsantiin tookinii isin argattan parsantii 100 isiniif kafalu boonasiidha. Egaa toomaa kana jechuudha tookinii kana parsantii 100 argattanii wanta gammachuun hojjetan jechuudha. Wanti isinirraa kutamu tokko illee jiru. Egas immoo buy for toon kan jedhuu fi akkanumallee buy star kan jedhutu argama. Buy for toon kan jedhu kanarratti illee kilik gochuu yookaan immoo buy star irratti kilik gochuu dandeessan. So kanaaf iyyuu maal gochuu qabdanii buy for toon kan jettu sanarratti kilik gochuudhaan ergasii immoo toonii tokko ni kaffaltan jechuudha. Toonii sana immoo akkaawuntii keessan irraa qabachuu qabdanii buy for toon kan jettu sanarratti kilik gootan jechuudha. Salphumatti toonii san kafaluudhaaf ergasii immoo isin filachiisa jechuudha. Toon kiipper irraa qabaa already erga isin Bitget irraa qabachuu dandeessan kan ta'e barbaadan toon kiipper irraa qabaa waan ta'eef toon kiipper kan jettu sanarratti kilik gochuudhaan toonii san transaction fee san ni xumurtanii ergasii immoo connect wallet kan jettu kanarratti kilik gootan.
connect wallet kayetu kanarratti click gootanii booda salphaatti dhaggeeffatan ko maal gootan jechuudha toonii san ofirraa kuttanii jechuudha kana jechuun to market dan isiniin jedha jechuudha yeroo toonii hangasii kafaltan jechuudha ergasii immoo redirect akkasiniif godhuuf telegrama filattanii ergasii immoo redirect isiniif godhee garanatti isin deebisa egaa toonii tokko kaffaltanii jirtanii jechuudha baay waan foon waan ka jedhu sanarra click gootanii ergasii load gochuu jalqaba ergasii immoo akkuma asirratti argartan send go toonii tokko erguu irratti argama $4.98 naannoo san jechuudha transaction fee ደግሞ duwwaa lama sadiin toonii isin gaafata ergasii immoo maratoo click sanarratti click gochuudhaan slide confirm san warroon toonii irraa qabdan jechuudha toon keeper wallet keessan toonii irraa qabdan toonii keessa wanta wallet irraa garana qabdan harkistanii ergasii immoo password keessan itti galchitan jechuudha password keessan isin gaafata yeroo kanatti ergasii immoo password keessan erga itti galchitanii booda toonii hanga isin kafaltanii dan isin jedha ergasii immoo gara telegrama keessanitti redirect akka isiniif godhuni gootanii ergasii immoo toonii isan kafaluudhaan dhageeffata kanko to market premium kanatti illee fayyadamuudhaan kaffaltii wanta achirratti hojjettan tookiin achirraa san guutuu % dhibba akka isiniif kafalu gochuu ni dandeessanii staaritti illee fayyadamuu dandeessanii baay'ee staarii warroonni qabdan congratulations isin jira ergasii immoo akkuma asirratti argattu you've been awarded to market premium medal isin jira view kajettu kanarra click gochuudhaan gara keessatti yeroo seentan dhageeffatan ko egaa ammaan booda wallet keessanii connect gootanii jiraatanii akkanumallee dhageeffatan ko tiyyu roadmap irra yeroo seentan isaaf raffaallee right irra isiniif godha jechuudha hundayyuu haala kanaan right godhachuu dandeessanii jechuudha steepii afranuu haala kanaan xumurtanii egaa kaffaltii gaarii to market irratti kadachuu dandeessan jechuudha egaa viidiyoo har'aa keessatti to market app irratti wanta dirqama hojjechuu qabdan afur isinitti agarsiisee jira kaffaltii gaarii argachuudhaaf walletidhaan illee akkaataa bittiin biitgit walletidhaan wal qunnamsiisuu dandeessan egaa kaffaltii duratti isinillee kaffaluudhaan qarshii gaarii tookiinii % dhibba akkaataa ittiin argachuu dandeessan viidiyoo kana keessatti isinitti agarsiisee jira yeroo itti aanu immoo waaletii kamiinuu akkaataa ittiin wal qunnamsiisuu dandeessan yeroo listing deetiin isaa already dhaqqabee jira isiniif viidiyoo isiniif hojjedha isiniif galakkisa jechuudha viidiyoon kan ko kanarraa kana fakkaata akka irraa fayyadamtan abdiin qaba warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan youtube keessatti dhaqqabaadha yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina horaa bulaa